Isaanii agara. Ijoo TikTok bakka sibiila leessi jeeti. Yaa abbaa manaa asirra hin finne qabu yaa. Firraan TikTok dhiisa jeeti namni soo barbaadus torbee lamaaf firraan jiru kun har'aan dhufee seene malee. TikTokii miti akka itti fayyadamu beek malee rakkoon qaba. Nama heerumtee fuutee dhaltee kiyya namni quba qabu hin jiru. Anis abbaa manaa qabaachuu kiyya gisee waan tokko tokko timiree si fuuna naan jedhanii firraa lakkii abbaa manaa niin qabaa jee dubbadhe malee waan kanaan qabaaf waan siniin qabaalle takkaa dubbadheen beeku ilmoo tiyyaa asirra takkaaf deem beeku ilmaan 50n qabaa 55n qabaa tokko ka beeku hin jiru asirratti. Akkasi itti fayyadama beek malee rakkoon qabu. Ani amma waan takka gubbaan fidu fira kiyyan fidu haadha kiyyan fidu takkaa suuraa laxxafne abbaa kiyyan fidu takka useetiin kophoo xiyya bocaladha. Haadha tiyya laxxafee duutee jaaniis gubbaarratti wanta naa godhanii obbolii gaafattii dhoo maraadheera malee nama maraachine warri TikTok kan. Amantii irraa hunda baasanii. Maal godhu maxxansita? Wayin akkana seereen silaan akkana see yoomni biifuu dhufa. Silaan akkana see ummaa tiyya fiduu dhisi yoomni biifuu dhufa. Ani amma suuraa ummaa kiyyaan qaba takkaa maxxansine takkaa obboleen tiyya ni maxxansite obbolee abbaa kullee ummaa kulleetti namni beeku hin jiru. Maxxansiin akkana jettee maxxansiin ilmoollee qabaattu abbaa manaallee qabaattu turan fidin. Maalumaan naa gahee biiftuu jenyaa Isaanis sibiila beeksiti. Iji isaanii sibiila Ijoolleen beeksiti. addaan baasanii kunoo. Addaan baasanii addaan baanii an takkaa akkasii dhufadheen beeku an takkaa. Intal bar jaalala muciyyoo sanii fi bar wanta isaan dabarsan bar laaleetiin laa hawla walaa quwwata. Hindi shaarkaanii fi kaajaluu takkaa akkasitti jaalala dabarsanii beekan sii galee. Garuu mucoo sanni boochee akka malee wallahi. Boochee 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 yaa bakka gisee maxalaa jalaa dadhabde jaalu guutumaa guututtu. Kaakeenetti dafee miranni. Intal mucaan ni bareeda immoo. Inni ni bareeda yaa isinis bareedduudha kan intalti jalaa yaa bareedduudha inninis bareedaadha. Wallahi mucoo nama hariifa la hariifa battakkatullee hariifa. Isin smartidha yaa isin smartidha ni bareeda akkam jechuun turan siinuu bareedduu tiyya. Uummanni as gubbaarraa kun innaa uummata guddaa ta'uu isaatii simaa dhaggeeffadhu. Maal jaanii siinuu ati inni ni bareeda. Eessumaa rabbiin fidee sirra fe'e. Maal jinni akkamitti namni intala dhalaatiin akkas jaan. Nyaadha Oromoon ta'e tartiiban qabu tarbiyaan qaban uummata tarbiyaan qabne uummanni keenya dhiise nurra tarbiyaan qabani. Ammaas uummanni kan kuni jaalattanis jibbitanis uummanni akkana faaraa uummanni bayyanatiin uummata kana malee numaa waan agarreen dhuga feetaa miti. Duuba hafaa uummata duuba hafaa. Wallahi Uummata duuba hafaa uummata akkana rabbiin takkaan agarsiifne. Bara akka jaaniin ilkee faa agarsiiste beekee mucoon sana wallahi hedduu na miidha jechuudha gisee takka takka giseen wallahi waa'ee si fiiliin godha sii galee kulleeti. Ilkee kana biree isaan godhadhe jettee beetee maastaawoqiyaa afaan daleejii isaa wajjin dheetee ilkee kana agarsiifti. Ilkeen tee madoo shaanuun deebituu biree sadiisi. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Komentiin akkas jedhaniin. Madoo taayyoo kana dhawanuu ilkeen tee achiin deebituu jaaniin akkam laaleetiin innaa lillaahi ummatuma akkamii jee ummata namni osoo ifajjeessu jiru ifajjeessa ayizoosh turtee baran qaarraa siin jiru jeetiin ummata kana laalee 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 bakka ummanni Anuu kuni. kas naan jaa akka kun ifajjeessuuf hin deemne jennaan yoomi ifajjeesta haada sii binnu yoomi guyyaan nutti himi gaa hin turin gaa ifaan aan jaa wallahi if harkeetiin bakka akkamitti geema kana taphadheetiin du'a jee yaade. Geera qabdaa? Geeman qaba Gorsaa haa. laal kaafisa fudhanii. Agarreen gorsa micha keessa ilaalta kana. Yoon taphachuu deemta geema nagarra haa. Wallahi firee keenya bar Facebook naan deebisne naa deebisa kaasitti ergadhee lubbu ka 2000 qabu tokko guddaa sun kiyyaa miti ka maqaan kiyyaan qabu gurguddaa sun kiyyaa miti. Wallahi siifin deebisa ka meeqa mee haa naan jiitti siifin deebisa wanta privacy wanta keessa Murtee ilaalee siin jee wallahi murtee sitti ergadhee bar kuullee kajuu yaan tana tiyya piroofaayilli kiyya koonnuma kana yaa intala akkasitti kun michoo intalma akka karaa mana irraa facaafta karaa maas irraa facaasu. Rabtutti karaa mana irraa facaase. Shiili shiili anti. Hai shiili naan jetti. Hegaa intalee. Gurbaan san garuu ni bareeda wallahi anuu silaa na jaalate ilmaan fadha wallahi. Sheen ta'e fi ni muu beekigaa wallahi. Wallahi mucaa san ni tola akkatti bakka na faffayte wallahi lubbuun. Wallahi akkas akkas silaa na goggodhe akkas godhe. Yaa ni bareeda yaa ni bareeda. Gin isin smartidha wallaa kulleetii wallaa isin smartidha gobaziidha hedduu barattee jirti mas nama baratee ingilizinya beetii afaan oromoo beetii afaan somaalee beetii afaan amaaraa beetii afaan arabaa beetii. As yaa rabbi naa kan jaarsa eenyutu irraa fudhachuu fedhanii beektaati biree teenya. Jaarsa safuwaan hin fudhachuu fedha silaa rabbi naa kan safuwaan natu fedha argana teefu wallaa malakee safuwaan jaarsa ayyaansa kan safuwaan yuutubar talagu haa jaarsa ijoollee na waraabina. Ganaafisii walitti saahiba. Na warhabina. Wallahi safwaan san silaa haata hin fadha. Na waraabinaatti itti gajjabeessitti. Wallahi safwaan san bareedu. Amala qaba bakka mucaa sun. Eh? Wallahi. Abbayita jaarsa kanaa sodaadhu wallahi. Hin sodaadhu safwaan silaa saraa biraa kan wallahi tachuun hin fadhu. Kuna Mubaarak Musammaa tu duusaa mana Habiibaa jala seentee dhageesse. Ee fuudhee sin beeku keessa nama taachoo jeen. Eessatti si beeka jenne kun mucayyoo mana ijaazaa kaa'ee mucayyoon kun akkana boochi kun amma ifiin fanisatte achirraa baate gaggabdee hoo jaaniitini. Dhiirti kun akkana jirti. Meen adii si yaa bareedduu tiyya. Kanuma lafa jiru si haa kannu jaarsi namaa waa faayidaan qabu. Wallahi jaarsa namaa hin fadha jaarsa namaa ka tartiiba qabu itti cabsee itti cabsee itti cabsee moggaa taa'ee ija kulladha wallahi. Ijaan kulladha moggaa taa'ee ana bas miree tiyya. Miree tiyya akkatti manatti narraa hin dhugaa sitti himaanii. Dhiira gaggaarii kabajamtuu dhalaa dhiira kagaa qabdu guutuun jaarsa namaati. Wallahi dandeessa irraa fudhadhu takka addaan akkaan faladhaa jiraadha. 50-50tti share share. Wallahi laazim. Duba yaa kun jaarsaan qaba haa duuba. Wallahi jee. Wallaahi laazimni qaba. Gin ani yoo deemee fudhee dantaa isaa irraan kaayyanneen. Intal walii hiitan hin jaane. Kuna tanaami tanii sodaadhe tanaami kuna ta TikTok tanii sodaadhe tami ta biraa tanii sodaadhe tana ja'anii. Yaa intala namni kana waan kana natti hamata. Timireen heerumtee hiikkatte heerumtee hiikkatte takka aslii natti hamatan. An mistiruma sana jala hima nama dhufee waan natti himatee diliin hin eegu jalumaa hin hima gartee yoo fedhan naannarraa dhiifatan guyyaa qiyaamaa gubaturra timireen heerumtee hiikkatte naan jaan akkasin na hamatan. Mee laafate hariiroo walitti hin qabdu maa natti si hamatan. Mee wallaahi jii kulle mee wallaahi jaayee. Wallahi wallahi dhufanii natti si hamatan obboleetti yaa firraa dhorki dhiyaate. Ati maal eegdadde? Ndi firraa dhorki. Yaa rabbi afaan isaanii afaan natti hin katabii yaa khaliqa. Abbayyum. Abshiri. Kan. Wallaahi yaa kulle biyya waan dambaane rabbi addaan illee nan baasini. Ayya. Wallaahi addan ba'aan egaa waa rabbi addan nan baasin yaa obbaleetii wallaahi. Adda bu'uun faayidaa maalii qabdi miti yaa bareedu. Inta namni nama kijiba. Kanumatti ni Eh, Miciyyoon bareeddu sun dhugaan dura heerumtee hiikkattee hin jenne wallaahi heerumtee hiikkattee lafa. Duba silaan addaan bee kullee tiyya silaan addaan bee calma jeetiin ta'a bareedduu karaan bana akka amma micoon karaa barsiisanitti khayraa khayraati wallaahi silaa karaan bana amma micoon sani akka namni illee jaarsisi mansuuruma sani jee akka namni wanta hin jennee fi akka addaan baatee jirtu himte agartee afaan araadaa agartee afaan araadaa bultiin tiyyan dheerannee jettee himte agartee minaalbaata yoo namtichi dhugaa tokko ka baqa qacolatti isii jaalatu yoo ka dhufu taate jaarsi qabdi jee sammuu isaa keessa waan qabatee taa'uuf jecha akka jaarsi hin qabne jaarsi hin qabne karaa bantee jirti jechuu sii galtee akka isaanii Aya. abbaan hin baane rabbi addaan illee hin baasini wallahi naguma jaayyaa fuullee tiyya wallahi. Waan intala baasumaa jira kan inni kun nama kijiba. Keessaan irraan bahee deeqa takka ni dhufaa yaa. Ayyaa ayyaa taate hin jiran hin jiran. Abdala ayyaa nama sana hunda ganaas gubbaa saaxila. Maal abbaa isaanii kijibanaa nama kijibuuf fadhu. Ayyaa. Akka inni itti hojii bee galtee hin amma. Haa waa'ee hojaan bee. Mee saabtaa buu godha. Bareedinaan faayamee. Taaptaa godhamee taaptaa godhamee. Tokko play. Taaptaa godhaa galaan akkaawuntiin kiyya. Waarniingi jala seenee jira. Saniifuu waarniingi san jala na baasaa. Seenaati koppiniin kanaaf godha. Marti keessanuu warroota na jaalattan. Caatii dhiisee. Akkam jechuudha yeroo. Caatii kana by the way isinitti qaanfattanii hundumtitti bunnaa barga. Green is gold jennee itti bunnaa barga. Caatii dhiisii. Hayyee aboon nama gorsa anuma gorsite immoo silaati. Maal jetti timiree tiyya? Hmm? Lala mana nama sanas gubba saaxilee naan namni dillu kun taa'ee na eegee bar. Intalan filima kiyya osuma. Sammuu Oromoo tan nama qoradhee waan nama qo'adhe. Maal jette? Nama sanas gubba saaxilee naan namni guutuun taa'ee mana eegee namni 600 guutuun. Yaa waree fadhanii mire. Way fadhan. Way Oromoon faradaa nama beeti. Way faradaa. Faradaa fi wanta namni adda bee namni akka isaan dhaguu barbaadee jira jettee yaadeero. Way intalee. Amma duuba akkas jiyaan tan. Taa akkasiitiif irraa eegaa yoo jaarsa qabaattan jaarsa keessan asirratti wal hin baasina. Ni qabnaa malee ni qabnaa sanuu naalbaata amanamuu amanamaa nama amanamtuu ta'uudhaaf. Yoo jaarsa keessan as gubbaarra baaftan ilmoo teessan as gubbaarra fiddan nyaadhamtanii quba qabaadhaatan. Nutuu wanti ammaan tan akkanatti gizee gizee akkuma nu lallabsiisu kun ijuma oroo TikTok waan biraatii miti. Budaan nu seene dhugaa keeti budaan nu seene. Budaan nu seenee kan nu keessaa ijjiti. Wallahi wallahi ani dhuga beekaa. Muniiraa mana galchan. Ija warra TikTokii hidhee mana galche Muniiraa. Wallahi dhaggeeffadhu ijji nama seente timiree tiyya wallahi amantu samanuu baattu san. Ilkee keessaa dhukkuba jinni jaan kaa jaan hin qabu jettee walakkatti narraa buute. Gaafa duraanii ni beekta haa gaafaan jimaa urrata qaqqabee qabu gaafa duraanii san. Bareedaa tokko yaa. Haa. Yaa gaafa san taa'ee miciyyoo si seenanii taa'e suma naan jaan jimaa san qaqqabee qabuu ture ilkeen jirtuun dhabdetti irraa duraan bara kaaruu qaba amma kaaruun tiyyee cufamte bal'aa. Ee. Duraan bara kaaruu qaba kullee duraa wali qabnaa mi faloo naaf eeti. Ee hin beeku. Kaaruu kaloo bareedu tanaan qaba. Haa ilkeen asii dhaf jettee narraa buute laala si ilkeen tiyyaanis kun dhaaddu mutan akkana walqixa laa. Asii dhaf jettee narraa buute bireessee jedhe sababa ilkee santiif. Ilkeen jirtuun sanyii teenyarraa ilkee nama dhukkubdu hin qabnu nuti. Sanyii teenyarraa jechuudha. Dhaf jettee narraa buuteeti maal jeegiseen dhaqu. Maal jeegiseen dhaqu wooma ta'ee wallaalee namtichi firraa bireessu manaa akka ilkee walitti deebituuf. Ajaa'iba wallahi. Ajaa'iba. Ilkeen Saniifuu- abbaan. Haa. Hin rakkanne po. Hedduu hedduu if eeguun barbaachisaadha. Hedduu hedduu TikTok kana gubbaa irratti an amma fa'aa firraa akkamiin eegale sitti himu. Ayatul Kursiyyi kiyya galgala qacarratti hin qaraa suuratul jinni niin qaraa obbolii ganamaas gizee niin ka'e mana kana keessattis suuraa baqaraatiin bana suuraa baqaraa manni banamte budaa fi kun hin jiru beektee niin bana. Gizee gizee asumatti hin fidee haldiis kana hin fadhuu beektee irra kaa'ee fagaadhee asii gabbee ganda kana keessa isin cukutee mana kanatti haldiis gizee haariyaa dhumma cincaa dhufee akkasin mana gala. Halti du'a jinniiti. Yaa odoo ajinni jaan kaa'e akkam taanarra. Obboleessi kiyya mana jeesee rabbi sodaadhaan hin beeku. Abbaan walii gugguuran kana hin beeku beekte. Bara yaaboo waan takkaa si na dhageeffadhu. Wantummaan TikTok kana gubbaa irraa kan nu iyyisiisu gize gize anfaan amma yoo ilaalte jiraatte irra guddaa uuma lolaatiin dalaga. Wantummaan akka nu lolchiisu bara ijuma namaati. Duraan bara Yoo dhugaa silsilaata qabdaa akka biyyaa turte ni beektaati. Zamanneen kana gartee kan gurgurudha. Wallaahi duraanis akka sheekatti waa gorsuun dhufe muxawwaan ture. Amma zamana kana kun akka tokko maal lafa utaale dhiichise faana godha ka'een furdoo tanaa wallaahi. Ija namaatu isa Si wallaahi. daran amma kun si duratti hin daansii taphachuu jira kun bar ijuma namaati. Wallaahi wabillaahi serious gaa amma kun kullee wallaahi wabillaahi ija namaati. Gaafa Wallaahi ija namaati. quraana qaree wanta jiru sani nagayaan qabe ijji namaati sinirraa wayyaadha. Amma kun hojii dhiyoo tana amantuu sana sheeka tokko bira dhaqeeti wallaahi du'aa fudhadhee. Yaa uumaan irra ta'a as gubbaarra amma kun yoo na dhiisee sin galchine liyaa kooti sin galle dubbiini. Wallaahi badduuma. Timiree wallaahi ija namaatu Wallaahi amma dhiisuuf hin deemaan ni dhiisaan TikTok ni dhiisaan ijji namaa nama raachee fixa amma dhiyoo tana torbaan 2 hin dhufne siin hin jenne viidiyoon daleen jira senteraa londisaarraan tokko gadhiise malee. Nagayaan hin jira jira fuula kiyya kanatti wanta dibachuu amma qonxariin dibadha ammaan tanaan bunaa fi wanta waliin laaqee dibadha bareedduutu kiyya sii galee qaama kiyya kana ammaan tanaan laal shower geliidhaan sesseeneetiin laal jaarsuma kiyya babbareechuu faa billi jechuu malee mataa kiyya dalagu malee niin dhiise ispoortii hundaan eegale nagartu duraan asii guutamee jira amma morminuu kan na keessaa ol dheerate hayi amma wayyaa. Wallaahi dhuguma qallatte wallaahi qannaste haya. Wallahi la ispoortiin eegalanii seeneen kaniin garaan kiyya bakka qabar garaa bakka qeetiin dhalee miti operaasyoonaan dhalee bara baatii sagalfaa kiyya meeqaan dhalee. Ka doktorri kiyya hin seenin naan jee seenee ispoortii dalagu jira jiima seeneen dalagu jala mormi kiyya kan na keessa dhalate akkatti ni faffaru jira qaamni kiyya na xaliilee qaama haa kun fiiltara gaddaan hin baasu malee qaamni na xaliilee faa billica na jee bareedduu tiyya sheera bira dhaqee dawaa dhoytuu fudhadhee ibdiddiisee onnee irra hojjeta jiru sanarraa fi wallahi serious dawaa qaama dibatan qaama na ni nyaatanaa kannee. Asii bordaan hin fedhaa bro wallahi laala. Nimo. Amma hadhooytuu haqqisee kun hadhooytuu sirraa baasee qulqullaa'ee ta'aa jira si sheekha malkaa tokko biraan dhaqee as Direedhaan jira mire sheekha malkaa tokko sheekh Abdullahi tokko bira dhaqee akkasitti quraanaan tana qaqqaree. Lubbu nam Waan quraana qaroo quraana qaroo wayi nama walaaltu bira deeyte daqiin gaa shirkiidha. Nama ayyaati maal uummata taate san bira dhaqee Israa'el garaagarummaa qaba warri TikTokii. San bira ta'e irratti nama nagaa bira dhaqeetiin wallahi amma atilleen wallaahi la'aziin amma wanta du'aa dibatanii fi kana kanaa fi kan itti diisanii fi kana kana wanta jii malee keessaa sun dhala arabgee tana wallaahi hedduu hedduu garaan keenyaas qullaadhaan ta'e waan kanaaf akkanaa daddaftee budaan nuti hin ta'an feetu amani feetu dhiisi wallaahi billahi. Wallahi la dhaggeeffadhu lubbuuti yan bakka dhaqu jira lama quraana fi qaraa lama keetiin wanni baatii takka booda insha Allah makka dhaqu deema hajjalla sumat gisee qabatan jinnii fi shayxaanni jinnii waan hundi keessa facaati jira wallahi. Achuma jedheenaan hin jiru hin jiru hin jiru jedheenaan hin jiru. Hajjalla rasuus dhaqeetiin sanqalatti isii facaasee ilkee diyyallee rabbichi na haa deebisu obboleetii ilkeen diyya siif asiin kunoo na kaate wallahi dhafaatatti koflu jira oggula manarra jijjiirrati jedhamu namaa na gaafa jedhu. Asii fi asiin dhash jettee na dhaabuuti wallaahi fayyittiin tun wallaahi dhash jettee bakka wal qixatti wallaahi laaziim fayyaan katakkaana Wallaahi kan wallaahi ija duraatii. namaati. Shakkii takka malee ija namaati wallaahi. Ana hajira loosoo dagee qaba dabbalee kiyya wallaahi makka dhaqee kan hata akkanatti hataawwadde. Bishaan zamzamsanis gara gad dhugiiti. Yaa Rabbi narraa kaasi jiiti. Wanta ji meeqaa jiraa bareedduu anilleen dhanqa wayyaa xiqishoo heerumeetiin jira jeetiin ija isaanii firaa deddeebisa ati. Heerumte namni si qofa qabu jiru takkaa jaarsaan qaban jenne. Asitti mudhitti hidhattee siin harkaa gisee hundaa takka takka seera seeneetiin harkaa viidiyoo leessi na dhufa waraabameesi. Hudduu kaa dura gootee maammadoon maal haa godhu? Timiri ati faana man mee diimtuudha buskuta fakkaata ija nama harkista. Mee anaa qixxaa xaafii gurraa lakki anaa qixxaa gurraa qixxaa qamadii ishisma qamadii miti. Qixxaa maal jettanii kan biddeena xiqqichan kana xaafii gurraattii fakkaata tana. Mee anaa tana faa maarraa nyaatan rabbii si uumas daadho. Dhugaa kiyyaa maal? Amma waa hunda na naasisiin kan dhageeffatu siif himaati. Ani hedduu takka anan silaaniin magaalatee uumame gurraachomne illee fana magaalatee uumame hedduu takkaan jaalladha. By the way micoon tiyya kana risii akka keetii kana gurraacha abbaan mana kiyyaa Jamal gurraacha waan ta'eef jechuu sii galee. Innaa akkaan itti gammadu micoon tiyya kana risii kana ta'uudhaaf an diimtuu ta'uu kiyyaaf jechuu akkaan itti gaddu maaliif jennaan namni diimaan gizee hunda qushaasha fuularraan dabu fiiltara kun qushaasha fuularraan uma qabna gizee hunda naas siimaa dhageeffadhu siin galle dubbiin yaa bareedduuti. Dhuga dhuga dhuga. Hangaa dhugaa namni diimna hundaa siin maa barga yaa bareeddu tiyya siin galle. Namnuma diimaa ta'ee mee dhufeetuma ka fuularraa qushaasha takka qabu naanaa jiru haa jiraatu. Wallaahi Waan qabu. Fuulli isaanii dafee biyya namaa jiraatu maal? Fuulli nama diimaa dafee balaadhaaf aggaallatamu. Yaa aduu keessa mara isaa budureedhaa gizeen deemee dhufee wanta jee fuulli kiyya guma takka na garagala. Amma sanuma hundaa fi kan dawaa san sheeka san bira dhaqee fudhadhee wanta jeetiin itti wayyaa iffadhe an gabaabduma dubbittuu ispoortii sanaas eegalee bishaan amma amma dhugee qaamni namaa gizee bishaan amma amma dhugan barii taanii beekte gizee tan asirraa lallabna bishaan gizee dhugnuu qaba bishaan amma amma dhugeetiin amma amma hurudaa fi wanta wal keessatti dibadha erga wajjin wal keessatti dibadha ijatti wajjin buskuta tana ta'eetiin jiraan siin jee baylaa mormi kiyya kan naa qallate laa gartaa laa. Wallahi maashaallah wallahi dhugaa guutee jira akkana duraan akkanattiin guutee jira bareeddu. Sa. Kuntaala 2 jira lama kiiloo meeqa ma? Anamma kiiloo 87 moo karaa 90 irraa buuseetiin jira duraan dhibbaa fi giseen dura olmaa bu'uu ammaan tan ammoo kiiloo 10 wayii qannaseetiin jira amma. Bakka xiqqishaa irra qannaste akkuma tokko jirra jechuudha. Kiiloo 88 wallahi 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 kiiloo 88. 88 89 san akkasuma garuu ammoo haa ta'u wallaahi asirraa boorcee fi kana kana cufa alhamdulillah ammalaa wayyaa hin jira hedduu takka ispoortii dalaguutti hin jira. Walumaa galatti warri tokko wanti naa beekuu qabdanan timireen if jaalachuu eegaltee jirti duraan as gubbaa dhufeetiin isiniin gorsa maarreen ta'a sagalee maarree ta'a sagalee rabbii isinii haa ta'u obboleeyyan kiyya ka islaamaa fi ka oromoo. Sagalee rabbiin kiyya isinii haa ta'u isin cinaa jiraatu. Ibii sanii sun dhaqqabu. Ibii hajjee sun dhaqqabu. Awwantii hin dhaqqabu maali amma booda torbaan lamaan kana kan TikTok gizee gizee taate malee akkanuma lafa kaayetuma itti dhiiseetuma ofirra dalaguun eegale addunyaa buskuta tana ta'eetiin laa. Buskuta tana ta'ee laal na ajaa'ibdanii akka ajaa'ibaa kana ta'e ammallee la mudhiitii laal quxurii saddeetii deebiseetiin boonee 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 faksh billijaa malee gizee gizee dhufa malee asirra akka duraan asitti as gubbaaraan dhufa ijji teessan muka leessitan. Ta'een isin kun Yaati Yaati wallahi ta ispoortii dalagee an amma ispoortii harka akkana godhuun fadhu laala lukkee lafaa fi gudiisi harka akkana godhuun fadhu Oromoo du'aa inaa godhaa qaama narraa buusaa jennaan na dide wallahi du'aa inni waa hunda dandeessi jennaan. Warra balkaa bakka jibuun fadhu. Du'aa harka qaama sirraa busanii immoo. Wallahi bakka inta harka kana godhu hin jaaladhu. Gin dalagaa fi tarafuun fadhan. Wallahi laazim. Oromoo du'aa waa hunda ni taatee naan jaan ifumaaf naan jaan. Oromoo du'aa naa godhaa jee soomana keessa kadhadhee. Qaamni dabaluu malee hin qannasu. Hakiima dusiimu an foonfoon firraa dhiise foonfoon firraa dhiisiti. Foonfoon firraa dhiisi wanta nyaadhu. Maal? Akaakiltii wanta nyaadhu amma veegiteebilaa nyaadha waan akka kurumbaa waan akka raafuu waan akkas akkasii nyaadha amma firraa dhiise. Waan foon hin qabne harkaan tuquun fadhu akkuma arabaatiin deemata 12 as jiraame. Wallaahi waan foon hin qabne silaa salataan waan foon malee nyaachuun fadhu silaa akka kiyyaatiin wallaahi laazim akkuma arabaatiin deeman. Bakka bartee jirti jechuudha kaa kalaas. Anam garuu foon illee nama hedduu jaalatu san irraa garuu ammoo amma ifii kiyyaaf jeetiin isii habriitiin niin tottoleettee jiruun gisee ispoortii daleettee dhuftee amma skin care kee kana godhattee huruda dibattee amma huruda ofirraa dhiqxee moisturizer kee dibattee sunscreen kee dibattee deddeemtee walkii gootee ganama ganama kee ispoortii daltee bishaan qacaruu dee wayii tola jettee jiruun tun. Jaarsa wajjin Wallaahi taabdi jette gisee takka jaarsa wajjin. Bareedduu tiyya dhageeffadhu siif hima. Wallaahi laaziim bakka jirtutti bishaan qacaroo dhugi laattanii qacaroo siin bishaan qacaroo dhugi zinjibilii wajjin bishaan oowwaa ganama garaa qullatti dhugi sanis si gad dhiqa. Ammas tani fuullee isiniif illee himu waan takka ta'a anaaf dawaa naa taate borcii irraa buusuudhaaf fuullee dhageeffadhu. Kaarota akkanuma jii zanjabil lama burtukaana waliddaa fi waliddaa fi waliddaa fi waliddaa fi garaa qullaa feetisiinii takkittii kanallee haa taatu. Xiqqishoo ganama garaa qulla dhugi hedduu takka sirraa dhiqa fuula kee kanallee xaliilicha fuulli kee garuu xaliila gaati. Gurraachoomee nama gadda malee wanta lakka keenyaatti illee haame diddibachaa waan Wallahi dawaa mata dheeraa dubadhee akka keetii kana qooshaa kana ta'e wallahi ofirraa dhiisee amma alhamdulillah uumaa rabbi deebi'e wallahi. Garuu namni hedduun maal naan jaanii beektaa? Akkaanii waan dawaa dibadhee diimadhee itti fakkaata beekte. Ammoo shanyii akkoon kiyya siidaa qaayisaa jaaniiti Araba abbaa guddaan kiyya Araba fuudhee sii galee. Araba Suudiiti. Araba Suudiitiin Turkiidha. Sii galee. Ayaa Latiif. So sababa sanitti abbaan kiyyaas aduma kana haati kiyyaas mataan keenyaas as gubbaarra jira laal sii galee luuccaadha hedduu takka. Innaa Maashaallah. Uumamuma keenya akkana laal alhamdulillah rabbil alamin uumamuma keenya akkana laal. Wallahi Uumama keenya maashaallah. akkana ni waan diimina san hin fadhu maaliif jennaan waan diimini na godhe cittoonuu gaalan goone naa sii maal dhaggeeffadhu taraa asirra waan abaa. Taraa asirra waan abaa taraa asirra waan abaa taraa achi waan abaa fuuluma kiyya kana irraa hin qushaashe dadhabee namni gurraachi alhamdulillah rabbil alamin jaadhaati tattaa fuulli keessa waan takka isin boolla isin irraa mul'atu. Gadi fuutee gaafan dhufe biraa dhufu ga'ee sifatti hin qaba. Wallahi laazim kottu haa maal aborshiidhaan gaafa kaan dhuftee faabilli jetteen kun kokka ana waas bareedduu tiyya jimaa qabadhee si eega duubaan ilillii qabachuun takka eerpoortiin jimaa qabadhee si dhaabbadhee si eega. Jimaa fi lilli wal keessa godhi maallaqa jidduu kaayisi akkasitti dalagineeg. Uumaan hawaasa rakkoon qabu ግን jiruun Itoophiyaatti jabaattee jirtis ilaalcha keessa galchi. Wallahi qaalii Bakka jira. maallaqa sana sirreessi. Amma diriinee tuffata kun qarshii meeqa? Qarshii 20,000 jaanii kuma meeqa? Diriyaa miti diriyaa miti kun. Baawwayina meeqa? Shiita shiita. Shiita hayyee meeqa? Kan fakkeenyaaf diriyaa gurguddaan bareedaan isaa meeqa? Bareedaan isaa 30,000 ol. 30,000 ol. Haffis daarbii. 30,000 jechuun kan baatii dalagu kana moo? Egaa 30,000 ol kaa diriinii maal taate? Aboo taayi. Ana siin Turkii deema Wallahi kabbalee. Saayikila. Warra TikTok ammas asiin wanta ammas asiin kara diriyaati natti dhufina maashaarana raajaa warra TikTok ni nimaa fuulleedhaafi. Dirinii an uffadhu takka diriyaa 10,000tii gadi uffadheen beeku 20,000tii gadi uffadheen beeku baay'ee.